Tafsiira suuraa Qureeyshii. Dura dursoo suuraan tun suuratu Qureeysh je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni is'ii 4. Lakkooysi is'ii 106. Isiin eega suuraa Wattiinii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Li'iilaafi Qureeyshin. Safara lamaan baratteef jecha Qureeyshin Rabbitti haa amantuu. Akkana jechuun Rabbiin waa heddu'uun warra Makkaa qananiise yoo san hunda arguu baatan san keessa safara shammada lamaa kan isaan baratanii isaan jiraatan kan hoggaa shammadaaf yaa'an waa takka hin sodaanne waan namni hundi isaan kabajuuf isaan warra Makkaati jecha'aaf. Duuba Rabbii Makka uumee biyya nagayaa godhee ummata Arabaa hunda akka warra Makkaa kabajanii Qureeyshin Makkaa nagayaan isaan keessa yaatee takkaa imaltuu baatee shammadatuu dandeessu godhe. Qananii san laalanii Rabbitti haa amananii. Sun qananii guddo'oo. Maalif gaafa san bitti wal fixxii wal keessa yaa'un ni jabaata. Ammoo Qureeyshin amatarraa hoggaa lama safara baati. Waan jiraattun shammadattee nagayaan deebi'uu barattee aadaa godhatte. Waan bitti Makkaa waa takka waan midhaan ta'e hin baafnef jecha. Iilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf. Safarri lamaan isaan baratan kan Rabbiin isaanin qananiise safara shammadaaf jecha waytii qabbanaa yookaa gannaa Yaman dhaqanii midhaan shammadatan. Kan ammoo waytii oow'aa Shaam dhaqanii waan jiraataniin shammadatan. Kan dureessa fi hiyyeessi isaanilleen waan argatan keessatti wal qixaa. Falya'buduu rabba haadhal bayt. Duuba warri Makkaa sun waan biraa gabbaruu dhiisanii Rabbii Ka'baa uume haa ibaadanii, haa gabbaranii, tokkummaa isaa haa yaadanii. Alladhii ax'amahum min juu' Rabbiin Ka'ba'aa kan isaan isa ibaaduu haqa godhatu sun isa hoggaa abaar bu'ee beelayan quufa isaanii fidee isaan nyaachisee beela isaanirraa baasu kan sababaa shammada lamaan bonaa ganna Shaami fi Yaman dhaqanii waan nyaataa bitatuu isaanii laaffisu'uun beela isaanirraa dhoowwee Makka biyya waa magarsine keessa jiraatuu isaan dandeessise. Wa aamanahum min khawf. Rabbiin ibaadaa haqa godhatu isa waan isaan sodaatan hunda irraa deebisee nagayaan isaan jiraachisee biyya Makkaa biyya nagayaa tan nam tokkolleen nama isi'ii tuquun haraamii godhee akkasuma bakka dhaqan hundatti nagaya isaan argachiisee nama Makkatti duulu'uu deemu isaanirraa cabsee Habashaa Ka'baa jiysu'uu deemtu irraa deebisee kan namaatu nutti duulaa inuman sodaanne. Duuba kuffaarri Makkaa sanama yookaa taabota dhiisee Rabbii akkatti isaan qananiise haa ibaaduu. Akkasuma ummanni Rabbiin biyya gaari'iin isaan qananiise hundi amanee galata isaa galchuun tokkummaa isaa yaaduun waajib dirqama. Darsiin 410 hangan.